hidhaan umsaa guddichaa Itoophiyaa ummata Itoophiyaa hundaa fi dhalootee Itoophiyaan amlee beekumsa maallaqaa fi tumsa humnaatiin dabalame ijaarsisaa mootummaa fi kutannoo ummataatiin boqonnaa murteessaa ta'eerraa geera. Hidhaan umsaa keenyaa waggootan darban qormaata keessa darbee injifannoo dippiloomaasii idilee fi ummataatiin dabalame yaada ijaarsaa darbee yeroo ammaa gara humna ibsaa maddisiisuutti ceera. Yeroo ijaarsi hidhaan umsaa jalqabamu kutannoo olaanaa ummannii fi mootummaan qabu kanneen hin hubanne eeyyama keenya malee hin ta'uu fi liqii fi deeggarsaan alatti hin jalqabanu olola jedhuun addunyaa dogoggorsuu yaalanus ummanni biyyattii waadaasaa kan eeguu fi qabeenya uumamaa keenyatti akka qabeessummaan fayyadamuu kan dandeenyu ta'uu keenya qabatamaan agarsiisneerra. Itoophiyaan qajeelummaa fi madaalawaan itti fayyadamummaa oolotti amanuun rakkoo keenya keessoo fi dhiibbaa idila addunyaa dandabachuun hojiirra oolmaa maddisiisuu humna ibsaa jalqabaa milkaa'inaan xumuruun marsaa lammaffaan humna ibsaa meeggaawaatii 270 maddisiisneerra. Hirmaannaan ummataa waggoottan 11 darbaniif yeroo tokko iyyuu osoo addaan hin citin itti fufe maallaqa birrii biiliyoona 17 fi maallaqatti shallagamuu kan hin dandeenye beekumsa akkasumas qonnaan bulaa fi horsiisee bulaan humna isaatiin hojii misooma sululaa raawwachuun hirmaannaa isaa qabatamaan mirkaneessaa jira. Kana malees idila addunyaatti sochii dippiloomaasii ummataa uumuun har'a marsaa lammaffaan hojii humna ibsaa meeggaawaatii 270 maddisiisuu milkaa'inaan xumuruu dandeenyeerra. Hirmaannaan ummataa kun garaagarummaa tokko malee daa'ima hanga ga'eessaatti xiqqaa hanga guddaatti dhaabbilee amantaa paartilee siyaasaa akkasumas Itoophiyaanota tokkummaan hirisee ashaaraan dhaloota bara kanaa kan irratti qubate Itoophiyaanonni tokko yeroo taanuu fi waliif tumsinu maaliyyuu gochuu kan dandeenye garaagarummaan keenya bareedina tokkummaan keenya humnatee injifachuu keenya addunyaatti kan agarsiisnee fi daandiin keenya gara bareedinaatti kan imalu ta'uu raggaasisaa kan jirudha. Kanaafuu Itoophiyaanonni dhalooteen Itoophiyaa hundi akkasumas michuuwwan Itoophiyaa marsaa lammaffaan humna ibsaa meeggaawaatii 270 maddisiisneef baga geessan baga geenye baga gammaddan baga gammanne jechaa ifa tokkummaa keenyaa ibsituu badhaadhina keenyaa kan ta'e hidha haaromsaa guddicha keenyaa as akka ga'uuf deeggarsa waliigalaa taasifameef galata keenya olaanaa dhiyeessaa deeggarsa keessaan olaanaa itti fufuun ijaarsa hidha haaromsaa guddichaa galmaan akka geenyu waamicha keenyaa dhiyeessina.